deebida Saafuu dhuguma. maali Laa, taphatti ani waa idaan namaa narra hin jiru ani waa'ee. Ana amma amma Ati laa bira jira amma haa maatii dhufuuti. keetitu maqaa keetiin Dhaggeeffadhu. liqeeffate beeki. Ummaa tiyya moo? Shawaadha. Ee shawaa. Ababaa ababaa qabdan. Ee abbabaa Amma itti qabnetti bilbila wallahi billahi namicha kana. Kottu deemu. Kottu. Nama dhufe. Salaatee haa dhufu. Salaatee. Amma isaatti salaatu inni hin dhufa dhufa Yaa Warahmatullahi wabarakatuh kabajamtoota hordoftoota keenya hundi keessanuu baga naganuu jirattan isinin jedha. Mana namaatti argama akkuma tasaa iddoo kana dhufee ajamaaf jechaadha. Akka tasaa dhufee nama wayiitti bilbilee yuutuubaraa miti. Itti bilbilee sagalee kiyya jijjiiree eessa jirtaa maal maal jedhee mucayyoo wayiitti bilbilee gaafadhe. As bulteen jirtu yeroo an dhufu jechaadha. Ganda biraa bulteerti eessa jirta maal maal jedhee sagalee kiyya jijjiiree jechaadha. Iddoo akkanaa jiraannaan mana si eegarra koottu jedheen mucayyoon illee itti bilbiltee mucayyoon mana kana galtu jechaadha. Itti bilbiltee an nama hin beeku namoota wayiitti jaarsaa jaartiidhaa dhufanii si eegaa jiranii koottu jettee ni jirti. Yeroo isiin dhuftutti akkuma beekamu wallaahi warra mana yuutuubaraatii miti kaameraa kiyya haaluma amma argaartan kanaan dhoffadhee jira. Namoonni bar asii si eegaa turan an sagalee kiyya jijjiiree akkas jedheen jechaadha. Namoonni si eegaa turan si eeganii si eeganii dadhabanii jennaani bayanii nama wayiitu dhufee fuudhee jedhaanii haaluma agartan kanaan kaameraa kiyya iddoo kana dhoffadhee jira. Ni argitan jechaadha kun kaameraadha. Ijji kaameraa akkuma gargaartan ijji kaameraa kun asii ni mul'atti. As garagalchee jira. Ijji kaameraa ni mul'atti. Telefoonni guutuun guututti mul'atu. Namni naannoo kana taa'e waan kana arga jettanii nama ija qalbiitiin ilaale malee hin arga jedhanii namni hin yaadamu. Iddoo dansaa jira. Kabajamtoota hordoftoota keenya yeroo isiin dhuftetti dhufeetuma irra tuqadha. Akkuma agartan isin Kaamera ijji kaameraa badhee jirti duwwaa jirti argaartan yeroo isin dhufte jalassiisa hanga dhuma sagantaa kabajamtoota hordoftoota keenya jalqaba sagalee isiniin dhageessisne namitti bilbilee isin bilbilaa jira. Piraankii addaati wallahi. Doktor Saadiqis namni biraas dhufee kan piraankicha kana nyaata bira. Inuu waan isin hin qabne jechuudha qaba kabajamtoota hordoftoota keenya. Hello. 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 Ah, mucayyoo hin deemna moo si eenna haa deemnuu ree? Laa bakkara jira. Mucaa wayiiti dhufee makiinaan na fuudhuufiiti hin deebinaatii kootu manuman nu eegi ni deebina. Tole gabbaanee tuman salaataan booda si dachaanaati ati asuma deebi'a. Dafii deebi salaannee dachaana. Salaannee dachaanaan manumantu nu eegi. Kabajamtoota hordoftoota keenya jalqabas kanaan bilbilee fi sagalee kana akkanaatiin bilbilee fi lakkoofsa kiyya nama beekuu miti. Ammas akkuma jalqaba isiniin jedhe jechaadha. Sagalee jiradhee dhufaa jira baasarra jira na eegetteerti. Kaameraan kiyya iddoo sanii hin bu'u. Ammas irra deebi'uun hanga dhuma sagantaa keenyaa hanga dhuma piraankii keenyaa nama piraankii beekuu miti. Inshaallah Dr. Saadiqis dhufanii na gargaaran jedhee abdii guddaa qaba. Hanga dhuma sagantaa keenyaa nu hordofaa isiniin jedha. Jalqaba nama lama turre amma nama sadii taanee jira jechaadha. Hanga dhuma sagantaa keenyaa nu hordofaa. Affeerraa keenya. Maal? Tamam. Hayyee. Kota yaada. Yaada. Nyaannu. Irra irra deebi'aa nyaadhaa. Bishaan siin eeggatu. Leesh nyaadhu. Nyaata boqotu. Nyaata faana wajjin sorry. Ka nyaata? Ana kitaabi maali? Hoodhi nyaadhu ta'a. Nyaadhu ba? Nyaadhaa? Hoodhi maal ta'e? Hoodhi dubbiin godhin ni nyaadhu. Waan beelofne habibti. Ani mana biyyaatti kadhatama waay. Nyaadhu nyaadhu. Nyaadhu wala. Maal godhattaati? Akkasii xibsiidha jedhee dinta. Nyaata maal ani si jabaan foon illee guggutii isaan qabu. Ayi waatiin jaalladhu nyaadhu baadhu. Booda hin jiru nyaadhu isheen immoo. Amma booda Booda hin jiru. amma dhufetti. Booda hin jiru. Laaqana goone. Booda nyaadhu. Laaqana. Ee Kun laaqana. egaa maali? Laaqana godhan jennan. Kun laaqana bara masaan laaqana. Laaqana nyaachaa jirra. Utuu laaqana nyaachaa jirra fatara isaa kanaan hin nyaadha. Laaqana jira yeroo daldalaa ture. Laaqana hin jiru nyaadha. Duboo laaqana isaatii kana nyaattani? Ee. Hin beeloftama. Laa booda hin beelofnu amma yoo kufu. Nama nyaattan. Meerri namni dhufe naan jettan sun. Gattaa nyaadhu kan dura nyaatarra dhuftee maa muddamtaati dubbiin mushkilaa guddaadha. Ulaayyuu qollofannee akka teenyu na gartu. Wallee. Dhugaa waaqaa sababa keeti. Sababni yoo. Ee taa'e. La'aadi ta'a. Haala guddina bootanii. Taa'ime. Mandi anchi Nama lola qabdaa? Taa'ime dubbiin dubbiin hamaadha. Taa'ime. Wallee. Na sosodaachisin har'a nyaata kuufa. Ee akkasiis. Sanii maaf inni ofumaan nu kaasu. Kanumaan balleessine kanumaan namni balleessine dhufe hin beeku malee. Waan namni garuu ganama subiidha. Buna kan qaanii dha. Eh? Ee jira garuu. Qaanyi moo qaanyi guddaa yaaki. Anaa sababa keeti na hawaala na buusuu iffisuuf deema. Maal balleesse? Ajaa'iba! An sannaasin na ajaa'iba. Kun sannaasin namichi qabu. Gaggabee beeyuba. Ishee maal dhufe? Laa. Isi Maaltu isaa na galchee dhugumame? Eenyu naa himaa kaasee jedhi naa hime. Ati hoo nyaattu? Nyaattu sani. Ati rifattee rifattee rasteesse? Eh? Rifattee rasteesse? Eegaa. Wallee. Hirriba irraa inni kaasa naa. Haala kana maal isaa dubbatu iyyuu Wallee kana waan dubbatamu nama qabu beekumsa iyyuu qabu nama tokko. Dhugaa eebiidha waan jechuun asirra. Waan dubbatamu qabu iyyuu miti. Wallee. Dhugaa La'aadi. Saati booda. salaata booda. Laa jaraayyuun banina yaaki maal taata? Lama Akka sirba qollofannee naa. teenyu na galtu ati maal taate? Nama Yaa yaamtee ati jaraayyuun banina. Eenyu eenyummaa sana eenyu Qoy yoo kaanaa ati maal ani hin Yoo beeku nama. fakkeenyaaf ati waa waa Laa, balleessite laa, sannaatiin maal ture? Wallahi billahi ani wanti hin balleesse hin jiru ofana mana waan ta'eef. Waay. Isin jira dhufee mana nama. Naa hima abbaa sana wallahi billahi. Hin beeku anuu namtichi nama guddaadha beeki. Jaartii wajjin deema sanuu. Jaartiin nama magaala yaani guddoo sin jedhamtu. Namtichi garuu nama guddoodha. Yaani ani argee Guddaa illee. miti yaani nama guddaa achi daba nama dhala dubbatu hin beeku. Ata sumee sutu dhugee nama dhugee mana kan. Maaliif maaliif sobna nuti? Ulaa qollofadhee akka taa'aa jiru nan agartu maal Laa taate? amma dhageeffadha. Laa wallahi ani namni beeku hin jiru. Yaaduma yoo dhufanii Amma dhugaa qophaa'an namni biraatiin miti. Banee ol seenu jechuudha. Yeroo ol seenu namni namni gaafanna akkasitti mucayyoo akkana akkanaati biyyi ishii walisoo namna jedhe. Waay biyyi ishii walisoo raayii si hafuudhu jedhini. Yeroo kana jedhe. Astaghfirullah Kana Nama biyyaa jedhe nama biyyaa nama biyyaatti. Nama biyyaa laa nama biyyaa sin jiru. Laa sin jiru beeku. Biyyatti yeroo achi as dhuftu warri isii sababa warri kan kee jecha sababa kan kee Waan ishee Sabab- sababa ishee. sababa keetti birrii liqeeffatte birrii liqeeffatan. Ammoo birrii liqeeffate san hin beekta. Haga dhufte ammoo telefoona jijjiiratta yookaan Ani telefoona jijjiireen beeku si jemmara ani telefoonni kun kan kontiraata. telefoona jijjiiratti warri ammoo yoo gaafannu mucayyoon kunoo kanaa bilbila tanaa bilbilaa kunoo birrii naan ergine jetti haatiin haati jecha. Cirraashummaan xiyyamoo. Dhageeffadhu ba. Laa mustaayil usheetin Ammoo wallaahi Laa laa laa. wallaahi Wallahi billahi mana ofina manani maal akkas jedhe akkasitti yoo kana jedhan birra adeeno lagin laa. Laa barnootu irraa kafallaa sana osoo hin taane laal nama akkanaa nama guddaa akkanarraa yaani ni soba jettee wanta na eegde beektaa. Garuu gartee jechi inni dubbatu nama amansiisa illee haasofni inni haasawu. Garuu akkana akkana jennaan immoo yoo inni akkas haasawu ni amantaatis. Ati akkamitti akka aga kana dhuftee warri kee maallaqa liqeeffatanii asis erganii akkamitti yaa maalta maallaqa namaan Laa deebisu? wallahi ani deebisan ammalummaa xiyyatti Meeqa maallaqni? Waay. Birri guddaadha. Ee giifti tiyya jaati bal'aa. Biyyaa dhufanii asitti ganda kana galteedhanii mucaa wayii harkisee fidee mana keenya agarsiisanii jechuudha. Inni siifillee nuuni rabbuma fide sana akka jiraattu garuu ni beeka. Magaalaa yaa. Aywa naannoo kana galte akkana haasa'anii haasa'anii naannoo kana galti jedhee mucaan fidee tolu. Haati yoo haati kan kee yoo lakkoofsa gaafatan itti kenni lakkoofsa yookaan nama biraatti kaasaa borumtaa watti bilbilu cufateedha. Kabaraa nu kennee wanna maali agartii tana wayi eenyu gowwummaa moo maali? Ani nuti yaadne as galuu ishii dhageenyeetu maa hin gaafanna dhimmumaa ishii kanaa maaluma taatee maallaqumaaf odoon ta'in yaadni wanni akkanaa safuudha eebidha Saafuu dhugumaa. maalii taphatti ani waa idaan namaa narra hin jiru ani waa'ee. Ana amma Ati laa keetu amma haa maatii dhufuuti. keetitu maqaa keetiin liqeeffate beeku. Ummaa tiyya moo? Maatii keetitu Maatii maqaa keenya malee keetiin ummaa liqeeffate. maali hin jenne. Maatiin Egaa haadhuma kee yookaan obboleessa Sirumaa kee. dhabaniituma maatiin tiyya sarara liqeeffatan haa dhufu abbaan sun wallahi billahi. Haa namatti bilbila beeku. Inni maa inni dhufa beek inni maa inni dhufa beek. Maalleen isaa maalleen meeqa? Salaata Garan booda inni jennaa fayyade. isni isii barbaade Akkatti ammaaf maal isiin hin guddaa? jirtu jenneen gartee hin jirtu jennaan akkana kalaas. Laa ammallee dhageeffadha mana kana. Saadiq illee mashaakila illee hin geessina. Saadiqitti waggaa 3 jiran namni mashaakila jiru hin jiru. Yoo ofii keenya walitti dhufne malee namni halaa dhufu hin jiru si jedhin dhufaa Saadiq. Wallahi billahi ani dalala fi malee nama akkana dhufa. Anuma ajaa'iban Laa jaalladha. namni tokko tokko osuma waa Namni nama ceequun jechuun Amma soosina jiraatte waan isin fakkaatu namichi. Yoo akkas ta'e Maal harkisee? Maam wanti akkana gabaaba. Maaluma si atu maartaa waliin galtaa meedha. Yoo maartaa waliin. Anuma Ana Laa maartaa waliin maal shuraan. Maartaa waliin yoo galte maaltu isii naqedee yaade lolee an saadiqi narra machaakila godhee. Umma inni inni eegdu. Ani faayidaa akka duraanii kophaa koo ta'e yoon talatoo waan ani hin beekne keessatti mee maalan karaa koo keessa galuuf Ati maartaa maartaa eenyu isaa? Maartaa Baqqalaati. Akkana isin jedhe. Laa hanga Laa inni na gaafannan jechaa jira inni maa akkana hin jenne. an asiin dura Abbabaa nama jedhamu faani bee zarii keessan keessa ni jirani. Haayisuma Ikkoo Abbabaa faa jedhee mucayyoo warra Abbabaa. Walla namichi Inni maal? noo shawaadha. Ee shawaadha. Ababaa ababaa qabdan. Ee Abbabaa Namatti kan bilbila wallahi billahi namicha kana. Kottu deema. Kottu. Nama dhufe. Is salaatee haa dhufu. Salaatee. Amma isaatti salaatu inni hin dhufa dhibba isaanii Laa nama akkasiitiin nama taasgabbaa'ee. Laa Ati warri wajjin biyyatti bilbila dubbattee nama inni irraa maallaqa kutanii Dhageeffadhu. baruu qaba akkamitti natti ergu nama kana mi'a. Yoo tasgabbaa ta'e sannaat maa gata saree. Laa nama Tasgabbaa'ee miti. tasgabbaa'ee sees wajjin haasa'uu miti jecha barbaade. Yoo fakkeenyaaf asiin amma kana akka anaa miti. Dhahuu danda'a. Maal abbaa sana daa biyya keenya Laa keessatti kanaafuu arabootatti illee mashaakila fiduu saadiqitti illee mashaakila fiduu. Laa Ati mashaakila ganda biroo hiriyoota keetii. Laa laa mashaakilli isaatti dhufu hin jiru si jammar mashaakilli jira. Kalaas itti Ala malee mushkila kanatti mushkila fida. Lees mushkila natti fida maal balleesse hin enne. Salaatee deema maalidha? Haas itti ni akka maal. Nani ma waan narra fida wallahi. Laa deemi poolisa bilbilaa. Haa bilbilu Yoo isaan deeman Ani- kan ta'an dubartiidha. Alama beeku oduu sin jiraachuu baatanii Hattuu tana waan maalii na tana? godhu. Amma bahuudhaaf jirta. Maaf hin boonye gifti Yaa. biyyaan ilmoo qaba ilmoo kiyya guddachuudha. Ilmoo qabda ilmoo kee guddifatta mana gabbaa shanchi. Hin Booda saguleena. Wayi oduu Laa isaan bara amma ati jiraachuu hin jirtu baatanii mina isaan gabbaa osoo hin taane ati hin jirtu fakkeenyaaf amma isiin atu saahiba isii fuudhee isii qabate malee. Anatti sarara wallahi billahi. Ati maaliif callisteedha balan Maalitti beekan? Maalitti beekan? Akkamitti akka biyya baate akkamitti beekne? Bilbilaa bitee rasiida tokko keessaa qaba qoy. Inni ammaa dhufaa dheesse ammaa deebi'ee yeroo san yeroo san tasarrafu wayyaamee dhiisan jawaataa xixiqqoodhaan bilbiltee Laa subhaan. no no namni maartaa sira Laa jedhamu aslan kana aslan naannoo jumbulitti leenga mataa wayii keessa teennee mataa sibiilaan beektaa? Maqaa si mucayyoo. Ani oduu isaan Ani jiraachuu isaanillee baatanii se'uu maaliif ta'uu beektaa? qaba anume? Maal si godhate moo Maaliif maal harakaata Maaliif maaliif ilaalli ani beekte? Idaati biyyatti nyaata ibsaan maaltu na galche? Si wajji kabala. Laa dhugamaan kafaluu qabda. Ati ofaa dalattuu Maal danda'u. kaffaltaa ati dura ati biyya akkana hin dafqenne nama kana bir maallaqa fida habibti. Haati tiyya irraa liqeeffatte nama akkanatti liqeeffatte biyya kanatti ergituu miti. Si jammara haati tiyya Biyya maal kana si jedhanii dhufne bari isaan dhimma isaanii dhufanii Dhimma isaanii si waan irraa yaadatan. fudhatan achirraa fudhatan malee ani waan irraa fudhatan hin qabu maallaqa ammas ta'e. Wallahi billahi. Ani achi argaa ummaa naa kennu. Bakka ati amma maqaan nu dhoofsisin yaa maata maqaan nu bada. Laa maal taate anama. Hin dagadhu mustaahilan hin dagadhu maaliif hin Irraa kafalla maal. Maaliif irraa kaffalla kan ishii biyya kan isaan nyaatanii dhufan? Maal warri nyaanne hin jiru miti haati warri tiyya warri nyaate hin jiru nan beekan. Warri tiyya maallaqa dhabanii namarraa liqeeffatanii miti. Nama Haati tiyya yoo Laa, nama inni ammoo rakkatanii jee. saalatti Maartaa maartaa yoo taate nuuni beenna. Asitti iyyuu mallaqa namaa fuudhaatuma ima nyaatteetuma hin jal'istu jedha afaan. Ana as maallaqa namaa Asitti yoo taate mallaqa namaa fuuteetuma nyaatteetuma hin deebistu. Nanuma arrabsuu dhufe wallahi billahi nama natti ergame malee. Nama akkasiitti miti garuu. Laa laa mustaayil ani dafqi nama mallaa godhamee iddoo dalagatu dafqa namarraa giroo maalan qaban. Duri Ani bar kan gaafa of dhiisiti kuni gaafa ani warra xiyyaafuu nan taa'u kan haati tiyya dhaxxee sarraa liqeeffattu. Kuni duri bar gaafa ati biyyaa baatu waan godhameedha. Duri jedhe Dur bar ani ani gaaf dur dur ofan beeka gisee. Dhaloota keessa hin. Wali soo jedhe kaa. Intala warra abbabaa faa jedhe. Hayyee nuti abbabaa fi jinni maaliif beekna? Gosa keessan sanyii keessa maaliif beekna nuti? Eebi namoonni biyya ormaa kana keessatti Laa akkas laa ani salphisu. maallaqa Jedha laa, ani ofan beeka ani amma as biyya keessatti nama biyya nama daa'imummaa nama wayii reefu dhaladhee amma as kana keessa dhufe. nama lama sadi dhaye mallaqa ebaluu nyaatteetu waan tun hattuu fudhatteetu waan Aras naa nyaatu jedhi wallahi ani waan akkanaa hin qabu obbo A'uuz billahi sanatti Maqaa dhufe. balleessitu Jinni maal sanatti garuu? dhufe. Sheexanni sanatti dhufe. Lashtee keete. Haati laatti maal godhu? Natu nyaate natu kaffala habiibti yoo nyaanne beetasaba keenya ati maa dakalash. Hin qabeen dhugaa qabeen ka'ee Maa isin maal eegalaa qabu? Laa irraa qabne kaanu maal taasisa? Maal Booda na irraa qabne seenaa itti dubbattuu hin qabdu inneen. Maal ta'a achi ol dabree tu maal? Kalaas kalaas. Ana rabbii kana lafite malee dhugaa mucayyoo maal taasisa? Rabbi yeroo tokko tokko sababa waa iddoo wayii si Achi booyin kalaas ani ani sirraa deema bitti namni si tokko hin jiru wallahi billahi. Kai deemna bakka. Isa deema reema mishkila nama gateen. Waay biroo galla. Asitti as keessattuu maallaqa namarraa nyaatteetu maal nyaata? Eenyurraa nyaadhe? Kaje malee. Ati immoo akkana jedhanii dhagaa eessaa fiddeetu immoo wayi Laa, godhe. Namarraa kanamicha- nyaadha. Sannaa isaan namarraa nyaadha. Ati quba hin qabdu wajjin jira yaa waggaa amma kana. Yaa sannaa'e Wallahi waajjira poolisaalee yoo ta'e dhage Asteer faa gaafatan haqa waajjira namaa nyaadhu poolisaalee si yoo ta'e jammara. biraan hafi naadha qabu. Wallahi haqa namaa nyaadhu si jammara. Haqa namaa nyaadhe. Maallaqni hagana naan hin jenne yaa wardaa maal taateeti namicha akkatti inni siliksee gadi harkisee alaalatti amma akkamittiin gaduu bahamee warri haaraan kun guutuun mandarri guutuun gabbaanii nu ilaalani maal taateeti? Ulaa akkattiin qollofadhee Yaa totaa jiru dhiiraa barataa argitanii? hin qaban. Dubartii akkana qabanii haadha isaanii qabu. Haadha fi haadha. Akka waan ani maallaqa isaan irraa nyaadhee wayi Namtichi haaraa dhufe. Isii uummata himaa iyyuu maal ta'a nama suuta dubbatu see ta'a. Inni yaa sagaleen isaa kun bineensa fakkaata. Lakkoofsa dhuma rasii bilbilu. Wallahi lakkoofsa isaan mijaan warra xiyyatti bilbilu malee. Warra kami? Biyya. Qulqulleeffatti. Laa nan ani namni dhufe ati dhuftee maallaqa qaba maartaa maallaqa nyaatte jedhe kennuu qaba laa. Maa hin faash. Amma bilbileen takka nyaata. Amma rasii qabu tattee suuta argaa jettee. Laa rasii jaamnaa geessanii xiqqaa keessaa qaba amma xiqqaatu xiyya nattaa sooftaa. Silaa maallaqa guddaa ta'uu baate namtichi kana godhu. Hin godha ture. Osoo kuma takka 200 ni nuu jedhee bee. Doolaar 100 Osoo fa'aa maallaqni 200 fa'aa isin ittiin fudhatee dalagan osoo dhibba maallaqni tokko 200 fa'aa fudhatee Maallaqa namaa nyaadhanii eenyumtuu na beekan na beektu. Amma keessaa Ta'ee qabda? biyyattis ta'ee. Ati bilbilaan adda baafadhu amma kana. Amma bilbilta? Rasiida qabda. Qabiyya bilbilu. Xiqqaa nan qaba miti baay'ee qabaachuu baadhu. Dhibbayyuu liqeeffattee uummati yaa isin maallaqa namarraa nyaatanii turtanii yoo jettiin haadi. Dubbii adda baafadhu dhuguma. Maal asitti Jaarsummaan mushkilaan nutti godha? Kalaas dhiisi. Jaarsummaa naaf fixin ani fedhu jaarsummaa isaan deemu. Nama hin beekne. Akkanatti gadi na gottotee na awwaalladee ana afaan maali? Laa haadi hojjettee na kontaate. Jaarsummaan naa. Adaadaate maaltu Amma galcha? kanaaf jabaa oolu. Adaadamaatti siin gee. Laa ishiin hin gaafatti kaa wal bira jiru amma maanta yamkii bilbilli cufaadha obboleessi xiyya baadiyyaadha waan ta'eef hin dalagu bilbilli wallahi. Biyya bilbilaa. Ani ishiin kadheen gaddaa naa bilbiltee turte. Yaa akki waan waan galloontu fixa waan galloontu fixa taa'e. Laa loon ምናምን የለም ወላሂ Nyaat ብላ nyaat darbi. የሰው ልጅ በእኔ ሰበብ አልቅሳ Irraa kafalta afaan rakkina. Kalaas nyaat. Maal kaffala numa kaffala warri dhugaadhaan warri xiyya fudhatu warri xiyya immoo mustaahil maallaqa namaa fudhatan habiib. Rakkoon qabu bar nuti Oromoodha wal cinaa dhaabbachuu. Laa, rakkoon waan qabu beektaa? si- Waan humna ishiitii ol ta'e dhuguma cinaa dhaabbanna. Sijjamar namni nama cinaa dhaabbatu jechuun nama dhibamee nama dalagatan hin dandeenye malee otoo dalagachaa galu namni na gargaaru hin jiru. Idaa namaa Ani nama ilaalcha danda'u isaatti malee. Sijjamar idaa namaan fudhanneen. Ilaalcha Warri isaatti. xiyyaas immoo dhabanii Mee idaa qoy isaan fudhan. kakak mee wallahi fudhanna jedhe. Wallaahi billahi saman billa. Maalee nama Ofi nama namaa nyaate maal obbo? Wallahi. Wallaahi billahi nama amanuu taastee faa gaafadhan. Isaan faana hin jiraadhee beeka haqa namaa nyaatan. Kalaas kalaas. Haadhuuf wallahi haanaatuun bazii burcuqqoo nama dillate. Saman billahi. Atuu haadha nutti ni nama ajaa'iba. Ajaa'ibuma ajaa'ibuma. Ati faamasitti kunoo dhufe. Bas hin barin jaalladhis. Hin barin. Hin barin. Haadha Maal? maalee nutti ni nama. Eessa deemte? Ankaalee itti bee dawwalee namichi wayi maallaqa na nyaatte naan jedhee jedha. Fidimee telefoon. Laa dhiis dhiis hin jedhin. Nam tokkottuu nu. Hundaafuu dhiifama nu godhi. Piraanki. Wallahi wanta kana na urgaa. Ah! Kaameeraa Kaameeraa kun olaanaa. Wallahi eeglu dalagala wallahi billahi eeglu. Ha? Wallahi shakke. Saraaxa hin qoqqofamti jarri. Ani Wallahi haram alaikum wallahi akkana na gootu ana astaghfirullah ni namti nasitti na dhaabbatte. Piraank. Piraanki. Takkuu taatee beekta? Ati taatee beekta? Ani amma taan ani ta'ee jira dhugaan. Ati kaameraa argiteemi? Wallahi hin argine garuu si shakke. Ati ras shakke. Akkamitti? Abdiin. Ani shakku ani kaameraa shakki ishiin boonyaan wallahi dhugaa seena. Laa ambar mootii waa argitise afaan illee itti ciniinachuuf ta'etu alallaa jedheetuma jedhis. Akkana walii gallallaan. Ani Maali? ani dhugaatti isin jenne wallahi as kaameraas godhanii akkana warra xiyya dura si bira na dhaqani wallahi haram alaikum. Astaghfirullah. Kabajamtoota hordoftoota keenya akkuma agartan sagaleen kan isin dhagamu kaan hin beeknu kaameraan akkuma agartan xiqqoo nurraa fagaatee jira. Haala addaatiin akkuma haaluma isin agartan kanaan piraankii godhe waan isaanii dhagame isaan agarsiisna oolumaan. Wallahi namatti natti dhagame yaani narri fadhe warri xiyya akka maallaqa fudhanii nan beekamte. Wallahi narri fadhe. Takku wanti akkanaan ta'a jettee yaadde? Yaani wallahi. Wallaahi. Nallee argitee. Maaliifuu yaani ati faraankii gootas jedhees yaadee hin beeku maaliifuu walitti hin dhiyaannu waan ta'eef waan akkana faraankii natti fakkaate malee jamar ishiin boonyaa dhugaa natti fakkaate. Atoo mucayyoo. Atoo atoo mee. Ati maaltu Astaghfirullah. Ani yaa wanti Mee dubbadhu. Ani jechuun bakka hagaarraa akkamitti natti himuu dhabdii kan jedhu gaaffii natti ta'e malee. Kaameraa hoo shakkine qooqoo kaameraa soqaa turte maali? Kaameraa shakke. Fuula keessan irraa shakke isin lameen jechuudha. Maaliif shakkite mee? Kun ani immoo saadiqi namani sirriitti ta'e. Maaliif shakkite? Mee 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 maal shakkite? Jechuun sababni shakkeef yaa Maartaa waan akkanaa waan hin qabneef jecha jarri kun kaameraa. Akkana kaameraa piraankii maal maal jedhaa olii kagallaalaa si argite. Piraankii nu godhu jiran jarri kun jee shakkee jira. Wallaahi. Wallaahi. Piraankii lee sannaayitiin shakkite moo saadiqiin shakkite moo? Asumarraa isa shakkee. Wallaahi. Wallaahi. Sanni maal si fakkaata? Saadiqa. Laa jechuun ani fakkeessuuf natti ulfaatee jira. Maaliifuu seenaa ishii waan ishii guutuu hiriyaa ishii waan ta'eef waan beekuuf waan akkanaa kana na dhoksiti jedhee too yaadu ture. Bakka ati immoo yaada kana fiddee irratti hojjedha jennaan man tole jedhee malee waan akkanaa kanaa kana dhoksinis ni beeka ofitti amanamummaadhaan hojjedha. Amma mee dhiifama garaa kee keessaa nu godhe. Waan dhiifama kana caalaan godhan. Dhiifama nu jedhi. Boofaniyyuu. Walaa tamaam dhiifama nu jedhi mee hayya. Dhiifama jedhe wallahi. Wallaa boo'edda? Laa laa hin boon maaliif hin boon? Wallaahi. Wallahi hin boon. Dhiifama nu goote amma. Dhiifama isinii godha. Viidiyoon kun gadaa dhiifamoo haa direetta. Dileetaa ta'u. La hayya haga nuti xaarree moo turreerra wallaahi al'azii osoo ati ganaa yeroo sagalee guddisee si haasa'u sun isa anaa beeki. Hin waraabamu malee. An nama guddaadha jechaa ture beekama isin hin jenne. Ana kunoo. Kanaaf viidiyoon kun gadaa dhiifamu moo inni eeyyamta moo inni eeyyamta? Hayyaa. Buleessoo galatoom atoo mee maal jetta? Ani dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee tokko garaa na nyaatti. Haga dhugaa diras himuus gaheetiin jira baay'ee baay'ee tokko natti ulfaata. Akkasumatti ittillee dhiyaadhu baadhus hagan arguurraa immoo nama haqa namaa nyaatus natti hin fakkaattu. Kanaafuu piraankiin kun baay'ee Ta'eera. dinqii Wallahi si ta'e amma faraankiin. namatti tolaa jechuudha. Maal? Saadiq akkana Godhe godhe. naan jedhe maalin godhe? Yoo. Hojii itti kenname hojjete inni goobas. Anaa dadhabee dhufaa jiru na waamee sinarratti taphatee kan na dhiise. Waan akka hin beeku waan callisee waan waan gara Wantoota afurtoota keenyaa haala addaatiin nama yuutuubara hin ta'in yoo gara fuulduraa yuutuubara ta'anii hin beekne malee nama addaa nama uummata addaati akkasumas saadiqoo irrattis hojjedhee bifa addaatiin kaameraas iddoo addaa kana dhoofadhee akkuma jalqaba irraa argitan jechaadha. Nu milkaa'eeraa mucayyoon boo'u malee watakka itti namne warra bilbiladhu malee maal jettee yaanii watakka haqa namaa akka godhattee hin jirre isinuu viidiyoo irratti ni argitan jedhee abdii guddaa qaba. Kana fakkaataa warri viidiyoo jaalattan like godhaa yaada keessan karaa koomentiitiin nu barreessa akka nan arrabsine hadaraa isiniin jedha. Salaam alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.